dhibeen kunis irra deddeebiidhaan wayitaamudatutti dhiphina ujummoo qilleensaa rakkina hirribaatii fi hargansuu kurrisuu idaa dhufa jechuun haalli akkasii kun hedduu cimee yoo ta'e wal'aansa baqaqsanii suphuu taasifamuun sirreessamuu akka danda'u ispeeshaalistiin yaala daa'immanii Dr. Abdii Kabbadaan ibsan. Ganama gaafa ka'an hirriba halkan hirriba gahaa waan hin arganneef mana barnootaatti illee waan akka dadhabuu isaaniitti ni argama. Keessumaa sababa irra deddeebii toonsiliin infekshinii qabaniin toonsila yookaan arsassee funyaan duubaan kan halkan harganan dhibee garaagaraaf ni saaxilamu. Kunis mallattoo isaan agarsiisan halkan hirriba gaafa ciisan hafuura gabaafachuu, hirriba ka'uu, hirriba gahaa rafuu dadhabuu, guddinni qaama isaanii, ulfaatinni qaama isaanii dabaluu dadhabuu, even daa'imti tokko tokko irra deddeebiin kan halkan harganan kan afaaniin hafuura baafatan ni jiru. Daa'imti akkasii toonsilli haalaan akka iyyaalamu taanaan kan ofirratti fincaan illee ni jiru. Fincaan ofiisaanii kontiroolii gochuu kan dadhaban illee ni jiru jechuudha. Keessattuu toonsiliin baakteeriyaadhaan dhufu qonqoo keessatti malaan akka uumamu taasisuu danda'us kanaan walqabatee wayitaa toonsiliin dhiitaa deemutti akka barbaadutti hafuura baafachuu fi nyaata liqimsuu irratti rakkoo uumuu danda'an akkasumas yeroon yoo hin wallaanamne qonqoo irra dabruun ujummoo onnee fi kalee irratti miidhaa dhaqqabsiisuu akka malus kaasaniiti jiran. Daa'imti hundi dhibee toonsiliin dhufate dhibee toonsiliin qabame rakkoo onnee yookaan rakkoo kalee mudata jechuu miti. Daa'imti uumamaan tokko tokko baakteeriyaan stiripti soos kan jedhamu tokko ni jira. Gruup A stiripti tokko kan jedhamu tokko ni jira. Baakteeriyaan dhibeen toonsilii kana yeroo laagaa dhibee kana fidu baakteeriyaan kun akkanumallee istiraakcharii qaama onnee fi qaama kalee miidhuu ni mala. Kuni kan mudatu irra deddeebbiin gaafa san qaban keessaayyuu daa'imman iskuula deeman amata shanii hanga 15 kan jiran. Itti dabaluunis maatiin daa'immanii of eeggannaa gahaa taasisuun yeroon gara mana hakimaa akka geessu qabanii fi meeshaalee qulqullina hin qabnee fi dheebiraan waan isaan saaxiluu danda'aniif of eeggannoo akka taasisuu qaban Dr. Abdii Kabbadaan dhaamsa dabarsaniiti jiran. Waan saaxilamuu ni danda'u akkanumallee balaa tasaa daa'ima hedduutu toonsilli laagaan irraa muramee dhiigee nama bira dhufee jira.